Dhaggeeffadhu. Akkam amma laallu. Inni amma jedhu adanii achitti deemuudhaaf ati siin maaltu gubama? Maal siin Beekaa. maal gubattaati? Ani Kanuma Amma dhaqee Wanti bakka inni deeme bakka amma jaarraa deemuusaa kana na gubuutu hin ta'in. Nagaatti dhaammadhaa ammumaan. Nagaanatti dhaammadhaa bakka deemaa. Deemuusaa kana gatii gubannuufi akka inni deemu Sinumaa iyyuu maal barbaadu. seete mara koon jiru. Maaliif? Maaliif barbaade moochitti? Maaliif gubannaa? Gurraacha Jaalala gatii sirraa qabnuufi malee deemsa kee miti. Maa silkii waliin dhabinu? Gati eh Maa silkii waliin dhabinu? Deemsa kee jibbinee tun Gatii ta'in keessatti jaalala jettaa? gatii si jaallannuufi malee deemsa kee. Jaallatta jechuudha. Abee rakkinaa wal jaallattani. Abee Waluma rakkinaa wal dandeenya jiraannaadha malee. Maal yoo walii dabarsitan maal qabu? Mee walii dabarsi. Maal yoo walii dabarsitan? Eebbisteen gadhiistu? Obboleessi Walitti sabarra jenneetu malee rakkina keenya. Walitti sabarra Rakkina rakkina keessa wal Rakkinni sabartaa? keenya na ol bira jirru bal'ina goona malee nu biraa deemna rakkina gatii nutti ta'uufi malee. Ila, ila, isa Adam, nama rakkina keessa si jaalli jaallanna. Maali jedhu hin dhagayinati. Rakkina keessatti jaallachuu Eebbisanii si haa geggeessan. Rakkina keessatti ol jaallachuutu hin ta'in rakkina kana akka inni rakkina hin taane yoo ol bira jiraanne. Waliin as hin geenye. Waliin as hin geenye. Waliin waliin itti fufnaa nama. Rakkina nutti hin fakkaatu yoo Adam nu bira jiraate. Keenya ammalsiin hin jiru. Isa miti, rakkina nutti hin fakkaatu waa bira nu bira jiraatte jenneetu malee isa jarri rakkina dhangalaa. Amtee, amtee kottu jenneetti maal taate?